Akkam jirtu daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Prime Media kuni Primelogue torbanitti guyyaa tokko kan biyya bakkee irraa isinii darbu. Primelogiin biyyattis jira. Kuni biyya alaarraa isiniif darbu daawwattoota keenyaa Primelogiin yeroo adda addaatti yaadota haala jiru irratti yaada adda addaa kan itti dhiyeeffannudha. Akkuma beekamu Prime Media bilisaa miidiyaa dhuunfaati. Asirratti egaa namoonni akka gartuutti osoo hin ta'in akka namoota tokko tokkootti nama hundumtuu yaada mataasaa himata jechaadha. Keessummaan hin jiru akkuma yeroo hundumaa mareedha. Maree kanarratti yeroo daddaballee argamna. Gartuu mareeti kuni akkuma kanaan dura maqaa isaaniis hin beeksifne Dr. Maarikos Bukkeetoo Minneapolis Minnesota irraa USA jechaadha. Dr. Jamaal Hassan akkasuma USA irraa. Adde Biraanis DC USA irraati. Ana qofatu Kanaadaadha. Warri USA kuni pirezidaantii haaraa argataniittu bakka gammaddan egaa waan gammaddan natti fakkaata. Dhuunfaa keessaniitu waan isin barreessaa turtan irraa gammaddaniittu natti fakkaata bakka gammaddan. Sanuu kaampeenii gooneetu injifannee bar. Keessattuu Adde Biraaneen baay'ee kaampeenii godhaa turte. Xinnoo irraa nu ibsuu dandeessa gara boodaatti galatti seenuttechaana. Mee Adde Biraane Dr. Jamaalis guyyaa sadii moo maal TV jala taa'een eegaa ture jechaa ture. Mee sarraa xiqqoo jalqabna mee waa'ee. Guyyaa sagaliin kompeenii godhe istee bikka kaawonii 50 fi waa keessa deemnee hin rafne guyyaa baakeshinii fudhannee. Eeyyee bareeda. Mee sarraa xiqqoo warrumti egaa dirree mootummaa jiru Adde Biraane xinnoo ishiirraa mee. Waa'ee filmaata sana daqiiqaa 2-3 keessatti wanni nu godhiiti gara maree keenyatti dabarra. Ani akka dimookiraatiitti egaa kana duras kaampeenii gochaa turre bara 2016 Hilarii Kilintan akka mo'attu dubartii calqaba akka taatu akka malee irratti hojjenneetu xiqqumaan mo'amne gadda guddaatu nu keessa jira xiiqii guddaatu nu keessa jira. Akkuma immoo baran argitanii vaayis pireezidaantiin kan filatamte dubartiidha. Sanuu dubartii gurraattii nama abbaa gurraacharraa haadha indiyaa taatee gurraachuma lammii gurraacha jedhamti. Kan filatamte kana yeroo calqabaatiif ijoollee keenya asitti dhalataniifillee haamilee guddaa akka ta'uu fi irratti baay'ee nuti akchuwalii kaampeenii goonee karaa adda addaati egaa kaampeeniin keenya karaa waajjiraas karaa uummata Itoophiyaa waliin naannoo kana baay'eetu jiraata. Uummanni Itoophiyaa akka jiru keessattuu idda Tiraamp waa'ee Ijiptii hidha laga Abbayii gubuu rukutuu qabdi idda jedhee qabee xiiqiidhaan jaarsi manguddoon kan hin baane hin jiru jechuudha. Kana biraan uummanni keenya kan warra biyya jiru kan beekuu qabanii paartii dimookiraatii kana keessatti uummanni Itoophiyaa kan fuuldura hin baane duwwaan kan hojjetu baay'eetu jira. Walqunnamtii baay'ee qabna, hidhata baay'ee qabna. Kanamma chief of staff ta'ee akka waa qindeessullee as bahee Yohaannis Abrahaam jedhu kuni kana dura yeroo jedhamu kun yeroo kan Obaamaallee waan hojii gaadhee baay'ee nama hojjete hidhata. Hedduu nama biyya kana wajjiniinis uummata Itoophiyaa naannoo kanatti dhalate naannoo Washingtan DC naannoo Springfield Virginia bakka jedhamutti dhalate horteensaa hiroonnisaa hedduutu jiru. Egaa wal keessadha. Waliigala paartii dimookiraatii kana keessa Itoophiyaan Niwoorkillee filatamtee jirti jechuudha. Kan isteeta biraallee filataman jiru. Uummata Itoophiyaa hoolaallee siyaasa Ameerikaa kan dimookiraatii keessattillee qooda hedduu fudhachaa jirra. Maallaqaan gargaaraa jirra. Humnaan gargaaraa jirra. Nuhullee asittillee biyya keenya dhageettii qabna. Dimookiraatonni immoo keessayyuu firoota keenya saayiboota keenya gatii ta'ee fi uummata keenya isa biyya jiruuf biyya dhaloota keenya Itoophiyaafillee jara kanatu poolisii jirullee yeroo raggaasisan waa Itoophiyaa hoo ka'e akka firaatti nu laalu gatii ta'ee fi baay'ee jaraaf kaampeenii goone mo'annee gammanneerraa uummanni keenya asirratti kan inni haamuu barbaadu siyaasa keessatti hirmaachuun
jibbu jechuu miti. Kan kampeenii nama jaalattaniif biyya keessatti maallaqa keessan yeroo keessan fudhadhaatii nama filchiisuu barbaaddan irratti hirmaadha. Namni sun sin beekuu dhiisuu danda'a, qaamaan sin qunnamuu dhiisuu danda'a, namni na beeka yookiin na ergate yookiin waanaa godhaanii miti kampeeniin kan godhamu. Nama jaalattan, karoora isaa jaalattan, yaada isaa jaalattan biyya faayidaa kenna. Biyya qofaa miti addunyaafillee faayidaa fida nama jedhudha. Duukaa deemanii yeroo fudhatanii otoo abbichi naman gaafatiin, paartichi naman gaafatiin ijaaramanii akka namni sun milkaa'u taasisu isinis kana nurraa baradha jechuun barbaada. Baay'ee bareeda, baay'ee gaariidha. Gara Dr. Jamaalitti dhufa maaliif innis kaampeenii godheera. Dr. Maariikoos irraan jalqaba yeroo baay'ee maaliif hangafa jedheera warra hirmaatan keessa. Garuu warra xiqqoo fuula fudhatanii. Dr. Jamaal, maali mee isarraas xinnoo waa xiqqoo nutti himtu akka adde biraanii jalaanne resina waanii fi dhimma guddaa qabna dhimma biyya keenya. Walirra bu'e immoo guyyuma sana guyyaa filmaatii ta'u sana biyya keessaa immoo warri wayyaaniin TPLF jechaadha. Kaampii waraanaa mootummaadha. Kan mootummaa federaalaadha. Tuqan jechuudhaani mootummaan deebii kennuu jalqabeera jechaadha. Oduu lama gidduu gallee rakkannee turre jechaadha. Kun akka jirraa walirra bu'e immoo jira namee waan akkasii kun oduu kamiin ilaallee kamiin akka dhiifnu wallaallee rakkataa turre gaafa sana galgala. Gaarummaan isaa filmaatii Ameerikaa guyyaa sadii booda ammoo guyyaa afur booda beekame waan ta'eef. Akka carraa walirra bu'ee ilaata. Mee wanniin keessan maal ture warra akkas baay'ee filmaata Joe Bidenin eegaa ture kana waraanni biyyaa ammoo yeroo ka'u kana maal ture mee akkamitti ilaalaa turte Dr. Jamaal? Galatoomii duraan dursee Prime Media, Primelogue baay'ee galatoomaadha. Obbo Toleeraa Atileen hedduu galatoomii. Wanni inni jechuun barbaadu isa kanarratti dhugaa dubbachuuf hedduun dheeressu akkuma beekamu. Anis wanni kana gartee waa'ee American politics kana gartee ganna dheeraadha Obamaa fi kampeenii yeroo lachuutiin godhee. Duuba ta'arraatu wanni adda godhee Donald Trump ta'arraatana wanni adda godhee kampeenii yeroo hedduun godhee Obamaa fi godhee yeroo lamaanuu. Tana wanni adda godhe Donald Trump gartee akkasitti biyya keenya isaanii daamiin dha'u jechuu isaanii. So Nebraska kan keessatti walitti nafnee akka malatti vacation fudhadhee kaniin silaa wanni jedhu gartee akka malatti guyyaa sagaleef akka malatti dalayinnee nama 2025 sababa keenyaan nuti doktora tokko jira Alikaan jedhanii takkaalee maal iskeelii jedhanii. So walitti dhufnee akka malee horuma keenya baafnee goonee. Kaawuntii 97 kaawunii qaban Nebraaskaanii 50 fi waa keessa deemne isteeta konservatiiv isteet ka ta'e gartee elektoraal vootii tokko argatee gartee akka malee gammanne inni filamuurraa gammanne ammoo qabiyyaa sanii wajjin wal hidhatee haatimmaa na gaafatte kaallattiin deebisuuf wanna TPLF ichi guyyaa san kaampii san dha'uu fi walirra dhufuun kun akkamii jette. Uummanni TPLF kana keessa gabbu'eetiin dubbachuu barbaada. Gaafa amata 27 biyya tanarra jiran silaa jala deemnee akkasitti lafatti gartee hatabnu taate gochi isaan biyya san keessa godhan daayireektii fi indaayireektiilis guyyummaa kan namni keenya hafuura irraa fudhatee hin beeku jechuudha. Sun walirra dhufne sunis pilaanuma qaba numa dhabame kanaannoo amaaraatti irra dura istuudantii akkasi gartee istuudantii oromootii fi kana jedhanii wanna godhan sanis amma dubbiin nu garaa dhufte malee isaanumaa godhe TPLF duuba jira. Deebii. Masjiida 30 qagubanii akkasitti wanna godhan sanii gartee geemii taphata malee sanis isaanumaa duuba jira. Eega biyya san dhufa amata 27 diraamummaan isaan hin dalagin amma kadheengata kaampii dhawan kuni karraa boodaa ta'uu fi taa'a. Malee wanni isaan hin godhin yakki isaan biyya Itoophiyaa tana keessatti sabaa fi sablammii irratti hin godhin ganda baadiyyaa irraa qabee ilaa hanga magaalaa guddittii hin jiru. Ammoo hammaa kun laastii ta'uudha qaba maaliif mootummaan takka wanni biyya takka keessa jiraattuuf mootummaa jechuun akka haadhaa fi abbaan ilmaaniif mana keessa ta'anidha jechuudha. Haadhaa fi abbaan ilmaan isaanii pirootekti godhan bineensarraa, jeedalloorraa, waan nyaapa adda addaarraa pirootekti godhuudhaa fi kunuunsanii guddisanii. Mootummaan Itoophiyaa hareenni amma dhufe kan Dr. Abiyyi Ahmed Prime Ministeri keenya kanaan hoogganamu kuni mootummaa kashallabbee akka durii miti.
motumma heddu jabati motumma biyasati biyadu motumma nama isati biyadu sani fu tarkanfi fudate tarkanfi gari fudate achidda buda qaba I hope garte akkamale hamileni nan qabu kampin amma isan engedda dawantuni amma tadidami torbara irra lasti akkatate nin abdda malif kanamboda e biyasan keisatti on antumman sera kabajemun ega dr abiy ahmed prime minister in kenya dufe biya khana qabate khana raddala guda jirejachu kun karra bodati jeetin hopi qaba niha guddo qaba malif jennan warrumman hangam madura garte woni jujuuhu garteni arkan wan madem juro khanarra hanganatin rabu ayachu barbade galato Tolega, galato Dr. Marcos Garakeisan Nufa, may Siniswani America, one of you one of Bolodnik can do but any one of you dirati notukutu, Garu one ni good dan capti good dan at one nidan, Warana, Amma, Dr. Jamal Kasan, Warana, TPLF, Warana Motumar Titarkami Frate, Sana Walitid at Motuman Motarkamfi, Irati Frate, Akanama Akam Ubatadi Ruti, Kabatamara Ubatadi Ruti. Olantuma motumati ni di majira me kanarati me yadage sanni dr marcos worani kuni oromo da mali galatoma prime media saganta arra kanatis diacho kenafis ulfada jeda one hunda dubatanirani jalo wankiya garu wanta kadubacho barbada wae america kanarra america ga filmani dumate filmani president jidduti godame ummat america wodakka wodakkat addajabse humni tor million torbatamat democratic fil torbatami afuri vote democratic fil million torba vote trump fil ummani kun gafa filmani dumate nagaya america huji sanit debia siyasa haga ofan qabani haga birade ban qabani kanaf wonni ummanni ken irra barecho qabu worri siyasa walitti dufusun wolmayachoni dandeetti isani ummanni nide gara garu bakka itirra dabbatu tijira stage sanirra itirra dabbata dumate jechuda amma america naga qabti presidenti si filatte worri milioni torba tama biden him barbanne sun hontinu adda biden presidenti ken jedani jirusani egalani ranje choda bitinaga abdi qabagafa tokko biyake na kesatis wonni akana akataham gara rakko biyake na kesasentetitti side biha guya biyakanat filmanni godama ture akaduri galgalat akatti kumanne torbangu to kesatu torbangu to tv YouTube irra gara CNN ni jijjira YouTube irra gara CNN ni daqiqa qudan aslaale daqiqa qudan gara aslaala ture jechu maaf wonni biya kennaale dunu yaddes lolli gare worra arra TPLF woyane wajin godame kuni lolan wogadi dami torba lola bane jechu lola ilman oromo ilman ethiopia ilman amara ilman tigretu biya itibaqatani jarrikuni worri woyane jedaman kuni biyetti san wogadi dami torba qabatani gafa wogadi dami torba qabso nuhunti goda bane qabso ilman oromo itigabbarre gafa bakasani rakaani deemani bittisun nagayan haademtu reformin itideemna gafa jedame meesha wogga diddami torba maqaletti guuratani qabeenna biyesani hunda guurani maqaletti galchani maqale biyeti qotak sadarkha biyatit qophe fatani gafa siyasa arad kilo dabani biyesan irratti garagalani ammas wonni takka asirratti jecho barbaadu gaafa wogga diddami torba biyya san turani ilman oromo ilman amara bitani wal ajjessiisa turani tokko shan en ganda ganda akka namni walin amanne network isaani polisa keessat wohojjata keessat barsiisa keessat mana mareeke alanga keessatti namootu makeenna bitani biyya keenna
nyaata turan ajjeesaa turan arra waggaa lamaa gaafa isaan biyyasanii buqqaanii deemanis ofii isaaniitti as dhufu waan hin dandeenyeef nu'uma bitanii arra biyyateenna akka isiin biyyan taane akka isiin deebitee hin dhaabbanne yoo isaan bakka san hin jiraanne akka bitti sun hin jiraanne dalagaa bahanii arra ammoo mootummaan kuni bitti sun nagahaan akka hin tasgabboofne lola dhumaa dhaqanii waraana isaan eegaa bahe waraana jiruu isaa waggaa 20 kana isaan wajjin ciise isaan wajjin nyaate isaan irraa fuudhe biyya san jiraate rakkoo isaanii isaan wajjin maasaa isaanii haamaa waraana bahe sirna suukaneessaa ta'een sirna ilmi namaa namarratti hin dalagneen waraana kana banani jechuudha. Waraanni isaan godhan adha ummata Oromoo kana waan jennu hin qabne. Diina ummata Oromooti jarri. Diina ummata Oromoo ta'uu waggaa 27 ilmaan Oromoo haadha ajjee ilma ajjeesanii haadha irra teeksisanii abbaa ijoollee isaa shanii biratti fixanii gabaa keessatti ilma namaa nagahan kan deemu ajjeesanii ummata kiraayimii hagana hin jedhamne ummata keenya irratti ummata raawwate har'a diina kallattiin diina nama nagaha barbaadu diina ijoollee Itoophiyaa diina ijoollee Oromoo diina ijoollee Amaaraa diina ijoollee Somaalee diina ijoollee Itoophiyaa guutuuti warri wayyaaneen Tigree miti kan jechuu jirru wayyaaneen diina keenya naazii jechuudha. Naaziin diina agadhaatitti diina naaziin Jarmanitti ilma namaa fitte sun agadhaatitti maqaan isaanii diina wayyaaneen yoomillee diina ummata nu miidhe ummata nu fixe ummata diina Oromooti. Diina Oromoo kanaan lolutti jira adda mootummaan Itoophiyaa. Adde biraan gara keettiin deebi'ee dhufe. Waa'ee waraanaa kan torban kana guutuu gaa kunoo torban ga'eera dubbatamaa jira. Tarkaanfii mootummaan fudhatus dhagaa jira. Keessattuu piraayim ministeeriin muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed yeroo yerootti as ba'anii abdeetii kennaa turanii namoonni akka hubatanii fi waan ta'aa jiru kennaa turanii. Mee wanti nuyi dhaga'aa turre warri TPLF meeshaa kanaan dura meeshaa sadarkaa waraanaa Itoophiyaatti kan jiru hundumaa gara sanatti akka guurrataa turanii meeshaa gurguddaadha jedhamanii akka isaan qabanii waraana immoo hojjechuu akka danda'an jechaadha. Waraanuu qofa miti waraana hojjechuu akka danda'anii yoo mootummaan federaalaatti dhufe shakkii tokko malee akka mo'uu danda'an isaanis haasa'aa turanii. Aktiivistootii Oromoo afaan Oromoo isaan illee waan akkasii kana dhaadessaa turanii. Har'a garuu wanti sun galagalee waan biraarra jira. Araara waan akkasii wayyaa xarabeessaatti deebi'anii walii wajjin haasa'uu danda'uutu irra jira kan jedhutu jira jechaadha. Nagaa nama jibbu hin jiru. Nagaa naan fituun gaarii. Kan akkamitti ilaaltame tarkaanfii mootummaan fudhatee fi jara kanaa karaakterii jara kanaa amala jara kanaa doktoroonni lamaaniyyuu nuu himaniiru. Addunyaatu beeka. Yoo beekaa wallaale malee inni feesbuukii irraa waa jedhu kunis inuma beeka ammeenya jira kana tarkaanfii mootummaan fudhate kan akkamitti ilaalta adda bira. Egaa mootummaan barbaade miti kan inni calqaba kan uummanni keenya hubachuu uummanni addunyaallee hubachiisaa jirru mootummaan uummata warra yakkamtoota wayyaanee kanayyuu obseefiitu taa'ee jira ulfinaan jaarsummaa meeqan kadhachaa ture. Dirqameetu warra raayyaa ittisa biyyaa isaan bakka isaan taa'anitti bakka isaan waliin nyaatanii waliin ciisanii bakka warra isaan achitti ajjeesan sanii jara kanarraa irraa qabuuf kan mootummaan achi dhaqe dhugaa dubbachuuf mootummaan lolaaf miti kan dhaqe. Kana sirriitu hubatamuu qabaa jechuudha. Ummata keessaayyuu kan isaan filanii kan takka nuun ciisne akka saba Oromootti warri isaan ajjeesan filanii warri isaan ajjeesan harki caalaan Oromoodha.
lokkoofsisaa gadi bahuuf ta'a. Kan miidhamaa jirullee bakka sanattillee kan isaan miidhan Oromoodha jechuudha. Filanii ummata Amaaraa fi ummata Oromoodha kan isaan kaawunsaa wajjin hin jiraate isaan eegaa jiru kan isaan bakka jiranitti ajjeesan. Mootummaan warra isaaniin ajjeese qofaa miti waggaa 40 ummata Itoophiyaa ajjeesaa ture seeratti fiduudhaaf kan inni dirqamee gara sana dhaqee jechuudha. Waraanaaf miti kan inni dhaqe. Seeratti warra sana abloota kana yeroo calqumaatiif kadhatee gatii dadhabeef isaanillee gijiraa isaanirra deebi'uu dadhabanii achumatti ummata isaan keessa jiru gaafa fixu jara kana seeratti fiduu deeme. Loluu miti kan inni deeme. Lolli namaafis, lafaafis, qilleensaafis, qabeenyaafis lolli barbaachisaa miti. Akka inni qabeenya biyya sanaa miidhu hin beeka mootummaan. Akka ummata biyya sanaa miidhu hin beeka. Garuu warra ummataaf yaalne, biyyaaf yaalne kanayyii seeratti fiduudhaaf yaalaa jira jechuudha. Kanaaf achi dhaqe. Ummanni hoo warra sirna dhabboota kana kan gochuu qabu mootummaan lola miti kan inni dhaqe. Mootummaan ummata Tigraay dabalatee baraaruu dhaqe. Mootummaa cinaa dhaabbachuu qaba jechuudha. Jarri kun immoo akka hin moo'anne beeku. Maaliif? Qabeenya isaan fudhatan sanii irraa kutameera. Haga danda'ameen mootummaan illee akka isaan achi taa'anii biyya hin gubnee fi akka dhageenyutti odeeffannoodhaan qabeenya isaan hatanii ittiin aadatanii biyya gara gashina East Africaayyuu ittiin minna'anii abdatan sanii harkaa mureera jechuudha. Akka dhageenyetti. Kanaaf filannoo hin qabani. Kan isaan lolaa jiranii ummata Itoophiyaadhaan, qabeenya ummata Itoophiyaadhaan. Ummanni naannoo hundaa gaafa dhaqe, naannoo hunda qofaa dhiisaati. Ummatuma naannoo Gondar qofaa bilisaan mootummaan kun otootti gadhiisee gidiraa jarri kun hojjete. Ummanni sun naannoo Tigraay kan jedhamu sani xiiqii jiruu fi aarii jiruu ni guba ture. Ummanni madaa guddaa qaba, aarii guddaa qaba. Mootummaan kan gochaa jiru matuma akka ummanni kun isaaniin hin finne irraa qabaa jira, irraa tiksaa jira. Waan hin dandeenye waan kaasaniif ijaarsummaa kan isaan ergachaa jiranii jechuudha. Hin dandeenye isaaniin baasu humni isaan qaban humna daandii karaa tokkoon, daandii karaa Sudaaniin cufame, karaa Affaariin cufamee fi karaa Eertiraa cufamee fi karaa Gondaroo cufamee garatti chocho'an kan hin qabne. Qabeenya isaanis ta'e naannoo sana, ummata sana jiraachisu gatii hin qabnee fi yeroo gabaabaatti akka ummannillee baay'inaan qabeenya ijaan qabnee fi mo'achuu dandeenyeef ijaarsuma argachuutti ka'anii jechuudha. Ummanni immoo biyya keessaa jarri kun hagam akka ummata isaanii gabaa keessatti yeroo wal'aansoo sana fixan ni beeka ummanni Itoophiyaa. Ummanni qabsoo keessa ture kana ni beeka. Jarri kun har'allee jaarsummaa jedhanii har'uma kana peejii meeqa barreessanii kan isaan ergan argaa jirra. Keessallee waa hedduutu nu qaqqabaa jira. Waa'ee jaarsummaa kana yeroo tokko na yaadadha. Abbootiin amantii abbaan gadaa wal guranii ijaarsa waliin biyyaa wal guranii xiyyaara chaartariidhaan dhaqanii of danda'anii saniyyuu dhaqanii itti qoofamaa ture. Itti qoosaniitu deebisan of duuba deebisanii. Sooshaal miidiyaa irraallee ergamtoota bilisiginnaa jedhamanii itti qoofamaa deeman jechaadha. Amma kana wal obsaa ture amma araara kan jedhu isaan qofa miti. Aktivistooti duraanii humni sun hin danda'amu dhumateera kan jedhanii aangooyyuu walii hiruu kan jalqabantu amma gara sana deemee araara jedhechaadha. Kana isa kanatti amma mul'ataa jira. Isa kana mee reaakshiniidhuma namoota aktivistoota jedhamu kana. Silaa nama hundumtuu aktivistii ta'e amma siyaana feesbuukii banattee waan jaallatte jettaa aktivistiin akka keetii hin jiru biyya lafaarraa, beekaan akka keetii hin jiru biyya lafaarraa kun hundumtuu aktivistii ta'eera. Mee waan kana mee Dr. Jamaalitti nuuf hin fixanne natti fakkaata adde biraan booda walitti deebina. Dr. Jamaal mee reaakshiniin warra diyaasporaa kana
akkamitti ilaalaa jirtaati? Hedduu galatoomii waan kanarratti ani akkanatti qacellotti ilaalee jira. Odoo isa kanatti hin deebine mee waanta akka taniin tuquu jira waa'ee amma biyya keessa deemtu waa'ee TPLF kanarra. Ummanni kuni ummata hedduu TPLF warri je'aniin kuni dhugaa dubbachuudhaaf ummatuma silaa Tigree kanaahu nageeyaan ummata tattaa'ee silaa dalagatu akka qoraan gartee gaafa gaara baatee qoraan fidattee gaafa feetishidattee gaafa kaanis manaan ijaarattee gaafa kaanis waan feeteen godhatu akkasi itti fayyadaman malee ummatuma isaanii kanaafu ummatuma silaa Tigree je'aniin kanaafu inumaa huuhi kaansariin ummatuma isaanii saniifu isaan sanuma ammata afurtama dabre kana keessa jechuudha. Kanamma waniin arkee riyaakshinii ummata daayispiraa kanarratti hin deebi'e keessaahu anamma maqaan baaseefi beekta warra TPLF afaan Oromoo haasawan OMN fi miidiyaa Tigree miidiyaa haawusii fi Hegeree miidiyaa kana kanarraa warrummaan amma isaaniif warra ja'an kun gara lama adda bahee jira. Garritti dabaan harki xiqqaan tokko duraanuu isaanuu maannooritiidha. Maanooritumaan tunuu nuti amma maajooritii saayilanti warri janin biyya Ameerikaatii fi biyya alaa kana keessatti warri lammii Itoophiyaa ta'eef saban Tigree tahii Oromoo tahii Amaara tahii maajooritii saayilantiin warra nagee biyya sanii barbaadu warra muummichi ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmed biyya san fuula duratti dhaba keessaa wallaala keessaa biyya san baasuu barbaadu warri maajooritii saayilanti warri jennuun kun nuti jechuudha. Warrummaan maanooritiin akkasitti gartee galgalaa galma Facebook irra ta'anii gartee maqaa ifii baasanii aktivistiidha jedhanii warri mana isaaniitu liid godhuu hin dandeenye iyyaa oolan kunuu gara lama adda baan amma. Garri tokko warri TPLF kun sanyii teenye ilmaa ilmoo nama Itoophiyaa kan biyya sanii keessaahu nama Oromoodha amata 27 kolaasaa turani. Ilmaan keenya ikkitti haadha abbaa gatuu turani. Mana hidhaa keessa nu tortorsani. Akka obboleessa keenya kama miilarraa kutanii kafaaloo kana fa'a. Jiru kana jira. Jara kanaa wajjin hin jiraannu ummata Tigraay TPLF baga dhawe haju'u jira amma isaanumaan nuuf dabaanii jechuudha. Kun ammoo baheeti akka mummattuu kana jettanii nuti waan fedhe tahee mootummaan kun haa diigamuu warra ju'u jechuudha. Warri kun amma warra gartee mindaa guddaa fudhatu jarri gara lama adda bahe ilaala. Warra mindaa guddaa fudhatuu fi warra xiqqaa fudhatu jira asumarrattu. Ammas tabira isaanuma kana keessa amma torbaan laala walgahii guddoo takkaa taa'eedha biyya kana hundarraa walii dhufaniiti jechuudha. Ani waan qabu qacellootti. Maal godhan seeta? Torbaan tokkicha kana keessatti hanga Dr. Abiyyi Ahmed muummichi ministeeraa biizii ta'e kanatti bahaa jiisaa jedhanii gartee torbaan tokko keessa jiisuu qabna jedhanii ooyiran. Wanni isaaniillee kashanaffaa moodii dammaffaa jedhanii yaamanii jalaa didan. Ammallee maallaqas ni guurra jedhanii maallaqa sanillee akkaataa isaanitti guuranii guyyaa torba keessa biyya geessanii waajii sanillee hin beeku. So akka nama gartee maraatee gartee goda seenu dhabe olii gad horii fuudhatti jiran jechuudha. Ummanni gartee cubbuudhaan xaxame kuni. Silaa namni irra dhugaan cubbuun hin xaxamini ummata keenya warri kuni gariin isaanii warra amata torba Minnesota gaafaan jiru ni yaadadha naannoo yuunivarsiitii deemu. Ardhallee yaadadha qorra kana keessa waliin dhaabbannee. Sa'a meeqa hanga firiis taanee goggoonu takka waliin dhaabbanne ar'aan tana gabbahanii kana haasawan jechuudha. Ummanni kun dhugumatti ummata gartee shame on them hin jaane beekta qaanyii gurguddoodha akkas godhuuni ammoo amma fuudhatti jiran ifiifuu gara lama moo sadii adda bahanii jiran jechuudha. Ani yeroo hunda hoggaan kana dubbadhu namni dhugaadhaan wajji dhaabbatu tokko yeroo hunda ni mooha jechuudha. Harki tokkommoo isaanumarraahu. Dhugaa arguudhatti jira hangi kuunilleen arguu jira akkasi gaabika sadii adda bahanii jiranii fi konfiyuus ta'aniiti hanganaan jechuu barbaada jara kanarratti. Galatoomu Dr. Jamal. Dr. Maariqoos gara keessaniin dhufa. Amma maaltu dhufeetiin itti fakkaate duraanii Dr. Abiyyi wallaalaadhaa, atikiltinyaadhaa, bareellaa baataa, beekumsa hin qabu, mana barumsaa dhaqee hin beekuu jedhan sodaataadhaa jedhan. Lola gaafa Dr. Abiyyi as bahee waa dubbatu sodaarraa kan ka'e kana dubbata malee onnee hin qabu jedhan. Amma dhufte dubbiin dhufte gaafa inni waraanni kun ajajaan waraanaa olaanaa biyya sanaa Dr. Abiyyiuma sila waan ta'uttis waan badattis itti gaafatama dhugaadha. Amma maaltu dhagayyarrammoo dabareen anaa kan itti aanu ana kan jedhu dhufeechaadha. Tigraayi cabdeennaan anatu cabaa kan jedhu boo'utti ka'an jechaadha. Dura humna hin qabu kan cabsu.
wallaalaa dha kan jedhame har'a gaafa Tigraayi cabsuusaa gaafa beekamummoo am next kan jedhu anatutti aana kan jedhu dhufe jechaadha. Anatutti aanaan kun maalirraa dhufan itti fakkaate Ahadaawiidha. Nafta nyaatu geggeessaa jira. San booda Oromoo cabsanii Itoophiyaa gara duriitti deebisuudha kan jedhutu jira jechaadha. Kana dhageesseetti ta'e hin beeku Dr. Marikos. Warra kana maal jettame dhuguma Oromoon saba guddaa cabu kana Ahadaawiitti deebi'ee Dr. Abiyyi namni tokko kun Tigiree cabsee, Oromoos cabsee, warra Saawuziis cabsee gara Ahadaawiitti deebisuu fi kan jedhu amma duraan sodaataa warri jedhan amma immoo ofii sodaatanii kan itti aanummaa dha. Nama guddaadha warra amma Tigraayi Haawuzii irra dubbataa oole kanatu profaayilii irra kaa'atee oole jechaadha. Am next anatutti aana kan jedhu jechaadha. Kanarratti mee Dr. Marikos. Gaafii bareedaadha. Yaada hedduu bal'aadha. Ani akka nama tokkootitti Dr. Abiyyiin beekaa wallaalaa kana sani jedhee justifaayi godhuu fi waggaa lamaan kana waggaa ormoo sadii ta'uuf deema. Waggaa kana keessatti nu hundinuu qixxee waan laalaarruuf jecha har'a dubbadhee namni an amansiisus hin jiru. Har'a dubbadhee ammoo namni an karaarraa maqsus hin jiru. Namuu murteeffatee itti deemutti jira. Dubbiin biyya keenyaa kuni rakkina uummata irraa marqe grassroots problemii miti. Siyaasaan waggaa 27, waggaa 50, waggaa 100 itti deemaa ture is a grassroots problem. Uummanni argitee karaa siyaasaatiin ka'ee osoo hin ta'in jireenya dheeraa keessatti hiyyummaa irraa mirga argitanii poolitikaa dhabuu, mirga qabeenyaa dhabuu, mirga garagaraa dhabuu kanneen irraa ka'ee uummanni deemee barataa yuunivarsiitii keessatti gaafii kaasee rakkoo waggaa 20, waggaa 10, waggaa 50 keessa grassroots issue'n ka'a jechuudha. Issue'n amma jiru kun is not a grassroots problem. Abiyyi bar dhufeeti ji'a muraasa keessatti boombiitti darbanii ajjeesuuf uduun argin jechuudha. Namichi kun maal dalage, maal hin dalagne, uummata nu miidhe, ijoollee keenya miidhe, nyaata dhabne osoo hin jedhamin, osoo uummanni isayyuu hin argin, boombiin itti darbame jechuudha. Kan maal jechuudha? Wanni Itoophiyaa keessatti rakkoon deemurti jirtu rakkoo political power. Gubbaa irraa gadhufe movementiin kun. Warra siyaasaa irraa gadhufe movementiin kun. Profesoroota Oromoo ta'anii Abiyyi wamatti akka barnoota iyyuu qabu waan haasa'u iyyuu beekuu irra jedhantu jiran. Anamma dandeettii beekuu dhabuusas asirratti wanni an justifaay godhu hin jiru ilaalcha mataa kiyyaa ni qabu. Isas jajuu fi sa'aa kanaas hin teenne. Garuu Prime Ministerii biyya Itoophiyaati. Isa bakka sanii balleessuu irratti waan xiyyeeffame kana godhuuf ammoo karaan isaan godhuu danda'aniin waggaa lamaan kana isaan irratti dalaganii itti milkaa'an kan dubbataas bahe mootummaa kanaaf uummata tokko uummata keessaa uummata Oromoo duddaaf garaa godhuu jechuudha. Wal akka waliin fudhanne godhuu jechuudha. Mataa irraa dalagameeree dubbiin. Kanaaf waan jedhan hunda jedhanii qawwee tokko sanii xiyyiiti qaban hunda fixanii uummanniif mootummaan akka wal jibbu godhuudha. Kanatu dalagamaa ture. So adeemsa keessatti wanni hundi jedhaa baane, wanni namni hundi jedhaa ba'e civil society organization biyya Itoophiyaa keessa jiran manni amantii, manni maree jedhaa bahanii Dr. Abiyyi seera eegsisuu qabdaa. Ka gorsaa nuu hin dalagnaa, qeesonni hin dalagnaa, sheekiin hin dalagnaa, bittituun ni baddi. Warra biyya kanarratti aggaamayeeti uummata irratti argitee meeshaa waraanaa galchee bakka garagaraati boombii galchee biyya kana sabaaf sablammii walitti buusee biyya kana diiguuf deemaaruutu jira arguutti jirra. Kana nurraa dhaabi. Seera nurraa eegsisi. Gaafa jedhani Prime Ministeriin Itoophiyaa an kanan godhu uummanni keenya kana keessa dabarree jirra.
miidhama kana keessa darbeera ummanni kun. Mootummaan nama hidhuun isaaf hujii salphaadha. Mootummaan nama ajjeesuun isaaf hujii salphaadha. Hujiin nama dhibu ammoo mootummaan ummata kana nagahaan amansiise ummata kana sirna demokiraasii fidutu isaa irraa hujii cimaadha. An yaada kiyya karaa sanitti dalaguu barbaada jedhee deemaa ture jechuudha. So kana waan argataniif jecha warri wayyaaneenii fi akkuma Dr. Jamaal jedhe warri wayyaane afaan Oromoo dubbatan kameebi dhiigaan Oromoo ta'an kana fudhatanii jecha Prime Ministerichaa fudhatanii eeganni nama hiine, eeganni nama ajjeefne, wanni nu amma godhuu dandeenyu, istiraateejiin nu irra dalaguu dandeenyu, biyya san keessa deemne nama nagahaa jeequudha, ajjeesuudha yoo kana jenne mootummatu ajjeese jedhama. Mootummaan kun humna hin qabu, hin dandeenye, biyya bulchuu hin dandeenye akka jedhamu istiraateejii kana magaalaa guddittii Maqaleerraa programmi kun bahee biyya guutuu keessatti dalagaa ture. So wanni kun deemee red line, sarara diimaa ka jedhan irra gahee jechuudha. Tole. Mootummaan Itoophiyaa sarara diimaa kana amma dabarru jedhe jechuudha. Amma yeroo kanatti gara gaafii keetiitti yoo sirratti dheeresse natti fakkaata. Sarara diimaa kana amma ammoo hin dabaru jedhee humna isaa dandeettii isaa gaafa gaditti baasu karaan isaan gaddeebaniin maali? Namichi kun dhahaa jira Tigree dhahee yoo cabse yaanni keenya sun hundinuu ni kashafaa. Kanaaf wanni godhuun nurra jiru ammas propagandaa biraa facaasuu jedhan. Yoo kana cabsee jedhanutti as garagalee namichi kun aadaawii nus garagalee diktaatera ta'ee Oromoo cabsuu deema, Amaara cabsuu deema warri jedhamu jiru kun ammoo hujiirra hin oolu, hin ta'u. Kanaaf amma taargeetiin keenna diina keenna wayyaaneedha. Wayyaaneen dhahamuu qabdi. Mootummaan biyya achii garagalee yoo uummatatti diktaatera ta'e yeroo san dubbanna. Amma garuu hojiin isaa nagaa biyya sanii eeguudha. Galatooma Dr. Marcos. Dabraan gara keetti dhufe gaaffii kun gaaffii tokko tokko kan dhumaatiin gaafadhee jechuun waan xumuranna. Dabraan gaaffii amma Dr. Marcos gaafadhe kana namoota konsarniin keenya kana amma namni amma divaayididiidha. Namni bakka gargar qoqqoodamee jira. Warra mufiifin xaalayyiin Dr. Abiyyi Mastigoo jedhanii amma iyyaa turan tokko amma deebi'anii wayyaaneen diina keenya ta'uu isaarratti gaaffiin hin jiru, wayyaaneen baduu qabdi kan jedhu kan dhufantu jiru. Baay'ee silaagaa madaalli nama madaallu sooshaal miidiyaa ma kanarraati argitee wanti qabatamaadhaan sarveeyiin godhamee persentii ammanaatu deeggira, persentii ammanaatu morma kan jennu hin argin qabnu. Aksesii isaas hin jiru, qabatamaanis hin jiru. Waanuma arginu irraa garuu namooti akka itti wanni ta'uchaa yaada lamatu jira. Wayyaaneenis baduu qabaa. Komee Dr. Abiyyi wajjin qabnus immoo inuma komanna kan jirantu jira. Inni kaan immoo wayyaaneen jigiramuu qabdu uummata digiraayi kan jedhutu jira jechaadha. Isa kana akkamitti ilaalaa jirta biraan diyaasporaan kun warri sooshaal miidiyaa irraa aksesii qabaatee yeroo baay'ee haasaa oolu diyaasporaa kana abdii kutannaa tokkotu irratti mul'ata. Waan abdii kutannaa tokkotu irratti mul'ata. Amma kana kan abdii kutachiisu, wayyaaneen rukutamuun abdii nama kutachiisu, sadarkaa kanatti gadi bu'anii amma kana abdii kutatanii ni wal ta'uun kun eessaa madde? Maalirraa madde? Maal wayyamee kana uummata kana akkamittiin deebi'anii tokkummaa isaanii jechuu danda'a? Kuni gaaffii bareedaadha. Uummanni abdii kan kutate sin jira, argaa jirra dhugaadha. Kan immoo wayyaaneen kunillee rukutamtuu qabdi kan jedhus jira. Kan immoo diina Dr. Abiyyituu fi TPLF'tu uummata noo Dr. Abiyyi osoo hin taane Bilxiginnaa fi paartii warra Amaaraatu mootummaa Tigraayinis lolaa jira, uummata Tigraayinis lolaa jira kan jedhu. Egaa waan adda addaatu jira. Kuni akkamitti ilaalama hoo jettani? Warri
faayidaa siyaasaa keessaa barbaaddachaa jiru, faayidaa siyaasaa fi taayitaa aangoo kan barbaadaa jiru, kan uummataafillee hin qabsoofne, uummata waliinillee kan hin qabsoofne, madaa wayyaaneen uummata Oromoo fi uummata Itoophiyaarraan geesse sun kan hin madeessineetu waliin dhaabbachuu qabna hojjechaa jira jechuudha. Kasammuu qabu, diinummaa wayyaanee kan yaadatu, gocha wayyaanee kan yaadatu irraa deebi'ee waanuma fe'ee hoo ta'e muummichi ministeeraa Dr. Abiy nama keenya Oromoodha, obboleessa keenya yeroo seenaa keenya balleessuu hin qabnu isa wajjin dhaabbachuu qabna warri jedhan jiru. Isaan kun warra sammuu qabanii jechuudha. Warra seenaa beekanii jechuudha. Rakkinni Dr. Abiy uummata Oromoo irratti akka inni dhumu, uummanni Oromoo akka lafarraa badu, wanti inni karoorfatee akka poolisiittis, akka aggaggeessaattis adeemaa akka hin jirre warra hubatanii jechuudha. Kan kana silayyuu imma uummataa, umma biyyaa warra hin qabne, faayidaa dhuunfaa warra qabaate qofaadha silayyuu gaddeebi'ee warra gumaa wajjiniin kan hojii calqabe, gaddeebi'ee warra gumaa wajjiniin kan dhaabbate imma uummataatu kan hin beeknee fi kan quban qabaanne jechuudha. Kanaaf nuti kan gochuu qabnu uummanni wayyaanee diina keenya wal'aansoon deemaa jiru, wal'aansoo uummata Tigraayii fi uummata Amaaraa yookaan paartii bilxiginaa jedhamu yookiin badhaadhinaa miti. Ka amma adeemaa jiru warra yakkamtoota seenaa Itoophiyaa keessatti yakka haga hin jedhamne walitti ida'ama mootummoota Itoophiyaa bulchan walitti hoofinne kan jara kana caalaa jechuudha. Jara kana seerratti fiduu dhagatii ta'ee fi Abiy paartiin bilxiginaa poolisii isaan qaban, poolisii uummata Oromoollee miidhu, poolisii uummata Itoophiyaa biyya sana kan miidhu miti jechuudha. Kan hagammaa miidhaa ture, kan hagammaa miidhaa gaggeessaa ture, fonqolchaas, ajjeesaas kan ture isaanuma warra tippilleefi. Ragaa hedduu keessan kan nuu dhufu qabna. Mootummaatu gadi baasuu qaba kana. Mootummaan iciitii hedduu kan qabatee taa'ee jira. Mootummaan akkanatti fakkaatutti waan of harkaa qabu kan akka dhuunfaatti illee keessaa nuu dhufu qabatee kan taa'uu fi yakki jara kanaa uummatatti hoo gadi bahe uummatatu wal fixa kan jedhuudhaan uummata isa biyya keenya keessa jiru, isa Oromiyaa keessa jiru, uummata nagaa saba sana maqaa himatu, uummata nagaa illee qabanii garuu xiqqooshee asirratti waan hin dubbachuu barbaadu tiknii ijaarrattee deemte, daldaalaa haga hojjettuu mana keessaatti kan tibbeelleef ijaarratte ammallee achuma mandhee horatteetu biyya keenya keessa jirti. Naannoo Oromiyaas, naannoo Amaaraas, naannoo biraa hunda jiru. Jarri kun ammallee hojiitti jiru. Caasaan isaanii hin diigamne. Caasaa isaanii sana idda isaan caasaa tikaa fuudhanii Maqaleetti yaa galanii fi caasaan biyya sanaa keessa jiru hin tuqamne. Nu keessa jiraachaa, nu fakkaachaa kan maallaqas dabarsu, kan dubbiis dabarsu, kan numa nyaatu akka caaluun jedhe warri nu nyaatan numa keessa jiru. Mootummaanis kan sodaatee haqa of harkaa qabu kan gadi baasuu dideetu sababa uummata kana eeguudha jechuudha natti fakkaatanan akka laalutti. Galatooma gaafi maree keenya gudunfaa jirra Dr. Jamaal. Amma waan lamatu jira. Tokko waraanni TPLF qabu waraana guddaadha. Meeshaan isaaniillee gurguddaadha. Isaantu olaantummaa argataa jira. Garuu miidiyaa wanni turraa jechuu intarneetiin hin jiru, telefoonni hin jiru. Kanaafuu odeeffannootiin bahu kan jirutu jira. Kaan gama mootummaatiin immoo injifannoolee gurguddaa galmeessaa akka jiran, karaan hundumtuu akka cufamaa jiru, tarkaanfii fudhataa deemanii bakka baay'ee dhuunfachaa akka jiranii ilaalamaa jira.
akkanam tokkotti akkanama fagoota ilaalutti akkanama dhiwootti immoo waan sana hordofuutti jecha fagooteenya ilaalla dhiwootti immoo waan sana hordofna akka kanatti mee xumurri waraana kana maal ta'uu danda'a kan jedhu qabda daqiiqaa lama sadii keessatti waan nuuf ibsitu. Ani kan laaluutti hedduu galatoome wanni jiru amma jireenyaan biyya Ameerikaa keessatti akka Kanadaattis jirtanis Ameerikaa keessaan jira haa fagoo jiraannu malee jala akka gaaritti keessaas xiinxallee amma waraanuma kana keessa gartee waa hedduu informeeshin harkaa qabna jechuun maaliif wanni kun biyyi keenya waan akka harki tokko qaama kanarraa harka lama qabna harki tokko gaafa murte humnaan dhukkubu jechuudha miti akkasi fagaannuusi nama keenya biyya teenya so akka gaarii qorachuu jiraa jechuudha. Wanni ani arge amma pireezidantii naannoo Tigraay haa amma dura kadhatanii amata meeqa guutuu eega muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed ol qore gara hundaan ogaa wanna jedhan akka gartee inumaahu rabbiitti if laalu amma maal je'a negoshiyeet silaa gooneehi akkas akkas je'eeti gartee feesbuukii isaatii fi tiwiitarii isaallee laallee jira beeyta. Wantiin kanarratti jiranii osoo amma ummanni wayyaaneen biyya alaa jirtu wayyaaneen TPLF afaan Oromoodha ta piroofeesara maaliif hin jettee gartee miidiyaa adda addaarraa sa'a 24 maallaqaaf jecha akka saree duttuutti dutaa ooltu tuni wanni isaan beekuu qaban waraanni kun nama biyya sanii uummata Tigraayitti quttin jiru uummata finxaaleeyyii uummata nama nyaattu bineensa kana seeraa fi heera jala bulchuu deeman. Ani akkana kana laalee arkutti torbaan lamatti fudhachuun taa'u biyyi sun kontorool taate jarri kunis heeraa fi seera jalatti oolanii biyyi sun nagayaan jiraattee nagayaan buluudhaaf teessi. Kanaafuu finxaaleeyyiin miidiyaa adda addaa irraa agartee nama keenya kakaaftee lola kana mootummaan Itoophiyaa itti kasaaruu teessi kana kana warra jedhanii jala muraadhaa waan hirriiba keessatti gartee diriimii waan jennee gartee. Guyyaadhaan gartee manaa muudhatti jirtanii firraa jalaa dhaabbadhaadhaan jedhanii maaliif jennaan mootummaan Itoophiyaadhaa har'a dhiisii gaafa Itaaliin biyya san dhayxee huni moohanii namni tokkolleen kolonaayis biyya san godhuudha dadhabe. Kabiraa takka wanni beekuu qabnu odoo qawwee takka hin qabaatini uummanni keenya mootummaa tana ichirraa arihe jechuudha. Har'a mootummaan Dr. Abiy kan uummanni maal jiru kuni dhugaa dubbachuuf nama hedduu gartee amata dhibba meeqanu dura amata huma faanu dura fiigee jiru jechuudha. IQ mataa isaatiif akkatti inni yaaduu fi waan inni godhu 1-by-1 nama mataa qabuuf dhugaa dubbachuuf Nobel Prize inni harkate sunuu ni gihaaf Nobel Prize tokko harkachuu dhiisi addunyaa irraa irratti iskuularshippii tokko harkattee sadarkaa gaariidhaan fixxee bakka takkatti awwardii xiqqaa tokko harkachuuf nama kuma meeqa keessaa si filan jechuudha addunyaa kanarraa. San namni wanna inni harkate san Nobel Peace Prize san argachuuf nama meeqaatiitu ka fiiziksii ka waan adda addaa ka maal adda addaa godhe ka biyya adda addaa araarama meeqa buuse hunda keessaa inni filama jechuudha. Nama mataa hedduu qabu xiqqeenyarraa hiise gifted guy jechuudha kanaan jala mureetti immoo barbaada. Arra odoo East Afrikaan guutuun lola Itoophiyaa gamaa gamanaa bantee akka mootummaan Dr. Abiyyiitii fi Dr. Abiy moo'atu ani akkaan du'ati beekutti beeka jala muree. Ammallee informeeshina jabina mootummaan kun qabu waraana mootummaa kanaa jabina mootummaan kun riformii irratti gaggeessaniin jala deemee beeka jechuudha. Kanaafuu wanni ani jala muree immoo yoo fagaate torbaan lamatti fudhachuu ta'aa finxaaleeyyii tana gartee qaqqabuudhaaf. Ammoo finxaaleeyyiin afaan Oromoo haasoittu ta'a TPLF ani gartee dhiigatti amanu gartee halkanii guyyaa afaan Oromootiin wanna jedhamtuun illeen ta biyya keessaatiis basaastuunis osoo ofirraa teessee nagayaan kara dalagaaf irratti mana barumsaaf irratti hojiif irra sossoo'anii irra gaarii na fakkaatti. Maaliif jennaan basaastuun abbaa feetee biyya san keessatti moohuu hin teessu. Maaliif Dr. Abiy intelijensii meeqa keessa guddate waan kana. So isa moonaa fi namoonni achi kaa'u kana moona jedhanii karaara oriyanii garteenii basaasna jedhanii itti gartee moonni garuu warra qeensii taahanii hattuun ammaa tana qeensii taahanii haqa qabamanii jira beeyta.
qeensi fi sheekii tahaniiti gartee akka duruwaan amata dhibba shan duraa itti fayyadamnetanii mataa keessaniin galaafatina nageen ta'a arra Ameerikaa keessatti ilaalu wanni jiru wanni namni keenya jala muree beekuu qabu yoo arra Ameerikaa keessan namni tokko ka'ee biyyaan jiisa jedhee deeme hugguu san seera jalatti oola yoo ka'ee qawwee nama qabate hugguus poolisiin biyya kanaa mataa keessa dhaawa ablee yoo harkaa qabaatte jechuun inuu qawwee mi'a ablee yoo harkaa qabaatte dhagaa funaan dhaawa heeraa fi seera biyya takkaati. Biyya takka keessa teessee biyyaan jiisaa biyyaan basaasaa jettee deddeemtee booda ammoo maqaa nama dibin waan tokkooniin irraa bu'ee daqiiqata kanaa kannite uummata keenya kan kana olii gaxoorii kana haadha manaatii fi abbaa manaa waliin karaa deema jenna gaangee takka qaban gaangee tan osoo karaa oofanuu yeroo duraatiif abbaa manaa gubbaa ture gaangee gubbaa gandi karaa keessa deeman kuni aboo kun nama gowwaadhaa laalaa janiin haadha manaa isaa dhiiseeti gaangee gubbaa ta'a amma kana irraa bu'ee isii gubbaa ka'e. Aboo kana mee gowwicha laala haadha manaa dhalaa gubbaa ka'ee fi lafa deemaa jira. Amma isiis bona jedheetti ka'anii isaan lachuu horanii amma gaangee tana gubbaa deemanii jechuudha. Aboo jarriin immoo gowwaadha gaangee fi fuu aduu tan keessa deemuudhaatti jirtu tan dheebootte nama lamaan gubbaa tatta'anii mee ilaalaadha janiin. Amma ka'anii irraa bu'anii gaangee tanarraa isaan lachuu bu'anii lafa deemaa wanna godhan. Aboo uummanni nama gowwaadhaa mee ilaalaa jedhanii jarri lachuu gaangee dhiisanii gaangee lafa deemtu gaangee wanni horamtee fi akka namni gubbaa taa'uuf gaangee irraa boonii lalama karaa cufattu wayii jalaa bahani. Wanni uummanni fanxaaliyyiin TPLF tuni fanxaaliyyiin afaan Oromoodhaa haasoitu taheessaa wayii barannee jirtu tuni warri guyyaa takka piroofeesara kana hunda ni beekne nuti an Ameerikaa kanarraa haayiskuul irraa olaanaa wannaa baradhe. Piroofeesara jechuun kan Ameerikaa yoo garte kaampaanii meeqa baranii. Waa burqisiisanii yaada burqisiisanii waa meeqa kaampaanii guddoo takka maltaa biliyoona waan ta'e oofan keenya kuni waraqaa irratti malee tokkicha isaanii dhugaa dubbachuuf beekaa dhufuuni tokkicha isaanii hawaa burqisiisee yaada burqisiisee kaampaanii dhaabee akkasuma wanna godhe faradaa qofa beekanii warra faradaa taa'u kana jala deemtanii warri biyya keenya keessa jirta keessaa huyyaangi jenereeshin uummata kana jala deemtanii biyya teessan hin jiisina dhiiraa dhalaan xiqqaa guddaan beekaafadhaa fi. Hundi keessa waliin dhaabbadhaa biyya teessa nyaapa irraa dhorkuudhaaf tattaafadhaan isin jira. Galatoom Dr. Jamal galatoom. Dr. Marcos haatiin keenya dhumeera bifa gabaabaadhaan itti bahiinsi maal fakkaachuu mala kan jedhu itti bahiinsi lola deemaa jiru kanaa bakka bakkatti amma ergamtoota isaanii naannoo Gambeellaatti Benishaangulitti Oromiyaa keessa bakka adda addaa Finfinnee keessa. Waan qabatamaa meeshaa qabatamaa maallaqaanii ergama isaanii tokko tokko facaltiidhaa jirama. Garabitti deemaa jirame tarkaanfii mootummaan fudhataa jiruuni fi tattaaffii jarri godhan kuni garamitti akkama deemaa jiruu fi attamitti akka isaa bahamuu mala jennu yaada mataa keenyaati. Yaada mataa keenyaati dhugama. Madaa dhullaa jedhamu tokkotu jira yoo kabeettu taate hin beeku. Nu biratti dhullaa jedhama. Hin beeka. Dhullaan kunin ilkee of keessaa qaba. Garuu akkas iitaa gubbaa kana yoo qotaa jette hin fayyu. Soo isa fayyisuuf wanni godhani ilkee san dhaqanii buqqisan. Gaafa ilkee buqqisan torbaan keessatti hin jiru. Nafti sun hin fayya. Wanni biyya san jeeqaa jiru ilkee dhibee marzii wayyaaneeti. Simple as that. So wanni biyya keenya jeeqaa ture biyya guutuu keessatti hidda jara kanaati. Gaafa mootummaan hojii isaa eegalee jira amma. Mootummaan kunin qaroomina isaa ka beektuun gaafa hojii eegale wayyaane loluun eegalle dura Eertiraan araarame. Itti aanee Jibuutii fira godhate. Itti aanee Suudaniin dhaqee hiriyyaa godhate. Keenii aanfira. Silaa wayyaane lola itti baneeti Eertiraan yaati, Jibuutii yaati, Suudaniin yaati, Itoophiyaan gaafasuu jirti ture. Har'a garuu wayyaaneen bineensa boolla keessatti marsan. Boolla san bishaanuma naxxa bishaan fuudhee gadi sii baasa. I think biyyi keenna biyyi Itoophiyaa nagaa ka argatu amma jedha. Itti bahiinsi kenna nagaa, itti bahiinsi kenna rakkoon akkana. Warri biyya keessa amma isaan facaasanii jiran sun achumatti qotee awwaala boombii sanniin darnaa gana yoozel harka kennatu. Maaf hiddi isaanii
maqalee jira. Ka biyya alaati halkan wacaa bultutuun hundu ni uni dhiifti. Hadha bar wanni isaan haasaaran bar sirba wayyaanee banataniiti wayyaaneen warqii kenna jechuu jirani. They are going to stop. This is my message. Maaliif waan wayyaaneen Itoophiyaa moo'attu seehu jirani. Wayyaaneen nu moo'atteeti nu aangootti baana jechuu jiran ofii kennaa moo'anna jechuutti hin jiran. Wayyaaneen ammoo ka jettu dhagaa dhagaati. Miidiyaa hawsii maqaa namaa dhahuun barbaadu yeroo biraa garuu dhahuu barbaada. There are these people who call themselves professors. Miidiyaa hawsii, Tigraay miidiyaa hawsii irraa ummanni Oromoo waraana, waa'ee waraana Oromoo gaafata, waraana Woboo. Kunniintu abdii qabna wayyaanee akka aratti kiilootti nu deebisan jedhee Profesoricha Oromoo kana wajjin mari'ata. This is going to taa'ee gurra kiyyaan dhaggeeffadhe jechuudha. Ummata keenna. Yaa ummata keenna. Abiyyis boruu deema. Zalaalamiin bulchu biyya sana. Kabiraallee dhufee boruu deema. Seenaan hadha nu dalagaarru kun, wanni nu hadha ta'aarru kun qoramuu deema buukarratti. Muufii irratti dalagamuu deema wanni nu dalagu jirru. Diina biyya keenna waggaa 20 dubartii dhiira kolaasee nu salphise wajjin hadha alaabaa qabannee baanee hiriira baanee ija keessa uummataan lollu kuni boru muufiidhaaf buukaan dalagamuu deema salphinaa dhaabbadha. Galatoomaa Dr. Marcos. Adda biraan DC'tti jalqabne DC'dhaan xumurraa warri wayyaanee deeggartoota wayyaanee ilmaan Tigraay natti fakkaata irraa DC'tti hiriira ba'aa turan. Egaa farastaandiidha nuyi alaalatti ilaalaa turre timoo keessa jiraatta naannoo sana jirta. Maseejiin isaanii maal ture? Maal argatanii galani? Daqiiqaa lama jenneerra sa'aatii keenyatti deema ishee kana DC waan jalqabne DC'tti xumurraa jireenya. Isaan kan egaa calqabaa ani akka Birhaaneetti naannoo kanatti kana dura hiriira gaafa qopheessaa turree kan qopheessu keessaa tokko ana isaaniirratti wayyaaniirratti kan hin qopheessaa ture yeroo sana warri nutti qoosaa turan yeroo sana warri nu warra shororkeessitoota jedhanii nurratti barreessaa turan har'a ofiifuu shororkaahanii carraan isaan qaqqabee bahanii achi bahuu isaanii kan gammachuun qaba. Baay'ee gammanna kan argu. Kanaaf bira darbuu hin danda'u. Garuu immoo ergaa isaan dabarsanii afaan faajjeessuudha. Isaan kan dabarsaa jiranii akka mootummaan uummata Tigraayiin lolaa jirutti lola saaqetti kan isaan ergaa dabarfachaa turanii. Egaa waliigala uummanni Ameerikaa haa ta'u, bakka bu'oonni Ameerikaa haa ta'u, State Department'iin waan adeemaa jiru isa isaan himatan caalaa qoba qaba. Intelligence'iin Ameerikaa bakka bu'aan Ameerikaa durseetu akka isaan raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa irratti saaqan qoba qabu poostiillee tuwiitiillee godhaniiru. Akkasumas egaa rippireezentaatiiviin tokko tokko dippiloomaatik jecha dippiloomaasii dubbachaa jiran. Kuni waanuma jiru jechuudha. Isaan jedhanis jedhuwaatanis uummanni gocha isaanii beekaa warrumti jaarsummaa keessa jiran iyyuu warruma naannoo kana keessa jiran iyyuu Ameerikaanuu keessa dhabamtu jedhama. Mootummaatu dideedhama malee odeeffannoodha kuni qabatamaan miti. Kanaaf isaan waanuma fe'eeyyuu hoo jedhan kan nuti waggaa meeqa guutuu isaaniirratti bahaa turre achi jiraa jechuudha. Lammaffuu ammallee barreessinee gashaa jirra. Ifa gochaafii jirra. Senatoroota keenyaa, kongiresoota keenyaa akka jarri kuni jarri karaa isaaniitiin himmachaa jiranii akka calqaba isaan calqaban wayyaanee nu kana dura isinitti himachaa turre san gocha isaanii immoo idda jijjiiramni kun dhufe dhiisuu didanii barattoota bakka deemanitti fixa akka turan buqqisa akka turan kan namoota maqaa saba biraatiin maqaa paartii biraatiin fayyadamanii yakka isaanii biyya irratti gochaa jiran sanii
eesaanitti moo raayyaatti sabiyyaa irratti raawwatanii gocha isaanii sana oksuudhaafi tattaafachaa jiranii. Jara kana isuma kana dura beektan sin yaadachiisuu feenneetu yaadachiisan nutillee karaa kongiresoota keenyaa fi seneetaroota keenyaa ergaa jirra jechuudha. Nutillee ittiin dhiifne. Dabalata kan inni asirratti himuu danda'u barbaadu waraana irratti tasa calqabame jarri kun muuxannoo qabu akkatti namatti fayyadaman qabu keessaanis alaanis nama isaanii irraa calqabame akka tilmaama kootti yeroo gabaabaa keessatti bakki kun injifannoo warra uummata keenya fixaa bahee warra bakka bu'aa wayyaanee sanaa seeratti dhiyeessanii yeroo gabaabaa keessatti akka dhumatu kanan shakka'an. Humna mootummaan Itoophiyaa qabutu humni TPLF qabdu tokko miti jechuudha. Qabeenyaanis humna namaanis. Kanaaf injifannoon akka yeroo gabaabaa ta'u nan beeka. Haa ta'u malee immoo raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa uummanni naannoo Gondar qofaa miti. Uummanni guutuu Itoophiyaa hunduu nu duukaa jira akka jedhan, akka haamlee argatan, bakka jirtanitti uummanni biyya keessa jirtan raayyaa ittisa biyyaa kanaaf qoricha bitaa fi galaa kennaa fi argaa jirra miidiyaa irratti naannoo tokko tokkotti sangaa kennaa jiranii kuni hundiyyuu bakka jirtu keessayyuummoo ala kee irra jireessa kan dhume Oromoo ala keetu dhume uummanni kun immoo si fixuuf sitti deebi'aa jiru siinoodanii miti qabsoo keessatti seenaa keessatti waan wayyaan hin nu goote uummata Oromootti himuun deebi'anii ciniinsuu haa dhabarsiisuudha gatii ta'eefi. Uummanni keenya bakka jirtanitti gargaaraatii seenaa keessan galmee keessan sirreessisan jedha. Itti dabaluudhaan biyya alaa kanatti gargaarsa calqabnee jirra. Maatii miidhameef, warra madaa'eef gargaarsa karaa lamaan calqabnee jirra. Karaa Itoophiyaa shalkontiinoo Itoophiyaan itti fuufti jedhuun calqabnee jirra. Karaa sanaan warri beektan hundumti keessanuu warra as jirru kanatti gumaacha keessan kennuu dandeessan. Kabiraa moo karaa Itoophiyaa diyaasporaa kan yeroo baay'ee hiriiras qopheessine waan adda addaa qopheessineeni GoFundMe akkaawuntii isaaniirraa warri biyya kana jirtan addunyaarra warri jirtan karaa saniin poostii godheeraa linkii isaa karaa sanaanillee nuullee bira haa dhaabbannu hamlee isaanii gochaan bira haa dhaabbannu jedha. Kanarratti kan mootummaa Itoophiyaatti immoo dhaamuu barbaadu wanti PLF hojjette amma kan hojjette san oksootoon taane seenaa isaanii warra wareegaman sana akkatti wareegaman eessatti akka wareegaman seenaa isaanii Finfinnee walakkaatti siidaa dhaabuudhaan gocha sokkoneessa haga waggaa 40 miti isuma 7 darbee kana siidaan dhaabbatee uummanni Itoophiyaallee uummanni addunyaallee jara kana beekuu qaban jedha. Kan akka gootan immoo dhaamsannaaf sadha. Galatoomaa buloota Dr. Jamaal Hasan, Dr. Marikos Buketo, Adde Biraanee galatoo anis toleeraa fayyanaati kanaadaarraa yeroo qabaanneef hedduu galatoomaa. Yeroo biraa ammoo kan kana walitti deebina mata duree adda irratti atoomna. Dhimmi biyya keenya waan dhumu miti hin jalqabe malee hin xumuramne. Kanaaf nus waan dandeenyu gumaachina yeroo keessaniif hedduu galatoomaa jedha. Galatoomaa.